Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota obboleewwan, akkam jirtu? Nagaa keessanii jirtu? Jabaattu? Bakkum jirtan nagaaf rahamanni Rabbii si waliin haa jiraatu. Ilmaan ayyaa jirtu, warra chaanaala Murayyaan jalatti argamtan, baga jiraattanii, baga Rabbii onan siin gahe. Maatiin waatiin nagaa? Mee akkam jiruuf jireenya, haalli qilleensaa simbira? Nu bira alhamdulillaahi rabbil aalamiin, wanti hundu bareedaa isaa tolu. Baga nagaa taatanii, bakkum jirtan nagaaf rahamanni Rabbii si waliin haa jiraatu. Alhamdulillah, jireenyi kun waa hunda caalti argitanii. Rabbiin hunda keenya hanga jiruun bareedu, jiruu gaarii, jiruu gammachuu, jiruu ibaadaa nu haa olkaa'u. Akiraatti immoo Rabbi jannata keessatti Rabbi lutti nu haa qabu, jannata olaantu wallaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam. Nabiin Rabbi yeroo jannata kadhattanu jannata alfurdoosii kadhaa jedhani. Rabbi hunda keenya jannata alfurdoosii haa waffaqu. Amiin, allahumma amiin, inshaallah. Akkasi hara mata dureen keenya waa lamarraayyuu sagaleen lama jibbamtuudha. Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam sagaleen lama jibbamtuudhas abaaramtuudha. Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam sana keessa immoo dhugaa Rabbii, nabiin Rabbii saadiqul amiin wallahi dhugaa dubbatu. Sana keessaa tokko nama muuziqaa banu, inni lammataa immoo nama dhaggeeffatu jedhani. Subhaanallah, wana'uudhu billah. Rabbiin najaa nu haa baasu. Kanaaf obboleewwan, warra irra caalaa keessa nama muuziqaadhaan yeroo dabarsitu, muuziqaan qalbii namaa gosgaa, qalbii namaa qollofaa deemaa. Waa lama onnee namaa kana keessan taa'u: Quraanni Rabbiitii fi zikrii Rabbiitii fi sirbi onnee keessan taa'u. Wallaahi wabillaahi, namni muuziqaa dhaggeeffatu, namni sirbu, warri banu kunis irkaataa hin qabanu, rahaa hin qabanu. Rahaa kan namaa kennu Quraana dhaggeeffachuuf qaraa'uudhani. Dhugaa Rabbiin siniin jedha. Kanaafuu amma nama tokko tokko fataa zanaa jenna jedhu. Wallaahi, muuziqaan sheexana, massaaraa sheexanaa karaa hin taanetti, karaa haraamatti nama geessa waan ta'eef. Kanaafuu sagalee jibbamtuu abaaramtuu akkanaan la nabii Rabbii, Rabbii fi waan nabiin Rabbiif Rabbi abaaran irraa fagachuu mannuu caala. Ee wallaahi, kanaafuu Rabbiin warra maleekaniif ardiif samiina baay'ee Rabbiin hun taasisini. Obboleewwan, nuti namni Rabbitti amannu, warri laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulallah jenne, Rabbii keenya amanne, Rabbii keenyatti qabanne, inshaallah hanga jiruun bareedu, jiruu gammachuu akka Rabbi nu jiraachisu, jiruu baada akka Rabbi nu jiraachisu Rabbii keenya kadhachuu qabna. Yaa addunyaan kun gabaabduu, wallah irraa godaanna jechaadha. Kanaafuu karaan sheexanaa, xurreen sheexanaa, na'uudhu billaa, karaa badiiti waan ta'eef irraa toobannee haa deebinuu. Yaa sheexanneef nafsiyyaan nama dhigaa qulqulluu Rabbi tokkicha malee hin jiru. Garuu Rabbiin warra garbicha garbittii toobatee deebi'uu jaallataa. Billaa aleekum, sirban dhaggeeffatinaa. Gammachuu isiniif hin qabu, karaan taa'etti isin oofa karaa badii, karaa xurree zinaa haraamaa, a'uudhu billaa. Zinaa nabiin Rabbii keenyaa hin hojjetinaa otoo hin taane, zinaa laa taqrabuu zinaa jedhan. Hin hojjetin isaa duraa ittiin dhiyaatina jedhani. Xurreen zinaatti nama geessu waa hedduu. Rabbiin najaa nama baasu, wana'uudhu billaa. Qaamni namaa konkolleen zinaa dalagdi. Qaamni saalaan nu goomsama jedhani. Hin nu goomsa malee, wallaahi waa hedduu kara zinaa kan nama geessu. Rabbiin najaa nu baasu. Hanga dandeenyu nuuf tiskuu qabna, obboleewwan imaanaa. Warri qullaa yaatanii miidiyaa kanarra, rifeensa keessan qullaa, qaama qullaa, hudduu keessan daallee waan immoo wanta sirmaas boonjii wanta keessa kaa'ee uummanni miidiyaa kana dhufee uummatatti fitinaa ta'a. Jaallattee jibbitee, yaa dubartii islaamaati, kan nama tokkooti. Kan hizbii mulu miti ati. Dubartiin tokko kan nama tokkooti. Dhiiratu yoo danda'e, yoo xaaxasaa fuudhaa danda'e, bulfachuu danda'e, waan hundaanuu dandeetti qabaate, isa shari'aan Rabbii hafuura eeyyamte dhiira kana Nuti garuu kan nama tokkooti. Jaallannee jibbine eenyutti of agarsiifna miidiyaa kanarra qullaa baane? Rabbii keenya sodaan. Inni kaan shaarbii haphii wayii ofirra akkana buusee gurra isiinis gurra gurra isaa hartee sadii afur isoo keewwatte gurra isaa nu agarsiisa siyaasii achiin. Wana'uudhu billaah, Yahudaaf Nasaaratti fakkaachuun nun baasu obboleewwan imaanaa. Ittaqullah, Rabbii keessan sodaadhaa. Itum dhageessitanu, itum dhageessanu, itum argitanu akka nama hin dhageenye hin argine hin ta'ina, irraa gaafatamtu. Ulamaan beektonni beekan kulliin dubbataa oolu. Ofii keessan isin barattu hin beektu, maatiin isinitti himu garuu beekaa jallattani. Wanti beekaa balleessanuufi wanti toon beekin balleessan tokko miti obboleewwan imaanaa. Rabbii keenya haa sodaannu. Wallaahi asirratti baatee yaa dubartii islaamaa obboleessa kee kan fitinaa taatu Rabbii kee sodaadhu. Meeqas ilaalee azabamaa oola. Diliin amma sanaa kulliin sirratti deemti. Yoo waan khayrii waan dabarsitu qabaatte akka tartiiba jireenyatiin dubartii irraa sirumaayyuu wallaahi sodaan jechaadha. Waa qaanfachuun waa saalfachuun imaana irraa yoo nabiin Rabbi. Kanaafuu dubartii irraa qaanfitu bareeda. Wallah dubartii yoodhuma seeraan dubbattee seeraan ejjettee seeraan adeemtee sanarra turraa bareeda obboleewwan imaana. Rabbii keenya haa sodaannu. Haadha laalee intala fuudhi jedhani. Haadha keessan gaarii sana biyyatti na rabsinaas miidiyaa kan dhuftanii. Haadha keessi guddisuuf waa hedduu taatee si faana cabdee siin si geessee ati immoo biyyaa baatee umtuu nan argu jettee miidiyaa kanarratti akka hin taane yoo taate wallaahi Rabbiin kee si argaa eessumaa jiraattu. Maatiin kees immoo naga'u. Yeroo argatan yeroo quraan naga'an yeroo harka sitti rifatu si abaaruu. Qalbiin haadhaaf abbaa immoo gadheedha. Qalbiin namaa gadheedha. Qalbii nama tokkoo cabsuurra kaaba sandaqa diiguu jedhani. Qalbii walii eeggachuun bayeessa. Yaa obboleewwan imaanaa. Arraba keessan qabadha, warri nama arrabsaa ooltan Rabbi keessan sodaadha. Nabiin Rabbi Rabbiin Rabbiin akka jedhe Rabbiin keenya subhaana wa ta'ala nama arraba isaa kanaaf qabeef nama farjii isaaf qabe qaama saalaaf naa qabe an jannata koo naaf qabaaf jedhe Rabbiin. Kanaafuu Rabbiin keenya dhugaa dubbatu, nabiin Rabbii dhugaa dubbatu. Nabiin Rabbii karaa nuu tolu karaa sirrii karaa siraatal mustaqiim irratti nu dhiisanii deeman sallallahu alaihi wasallam. Nuyi ganaa nabiyyiin biraa dhufee nun gorsu. Ofum keenya wal warfannee waan beeknu walitti himnee hamtuurra wal dhorginee keeriitti wal ajajuu qabna xiqqaa guddaan. Ee wallah amma beektu hin jenne. Nabiin Rabbii walli guwaan wala haa jedhan. Jecha gochi tokkitti narraa dhageessitan ittiin dabalinaa hanqisina narraa dabarsaa ofirraa dabarsaa hima jedhan. Ati waan beektu waa'ee heedirraa waa'ee salaatarraa waa'ee tartiiba kun harkaan imaana islaamaa waa beekturraa amma baratte nama barsiisuu qabda. Quraanoo qaraatan qaraatee barsiisuu qabda riyaa kee. Maa hattaa huruufan taane maaliif hajirii argatta firee tokko aliif aliif jechuun aliif laammi jechuun quraana namni harfii harfiidhaan jechaadha. Rabbiin hasanaa hasanaa meeqa sii hassaaba yaa obboleettii islaamaa. Yaa habiibatii gaalii ati warqiidha. Nabii Rabbiif Rabbi si kabaje. Nabiin Rabbii hajji taloodaa yeroo asirraa deeman salaataaf dubartii amaanaa jedhani. Dubartii zaman duraanii seenaa baradhaa qaraa dubbisaa dubate duba deebi'aati. Ummanni duraanii dubartii waan gochaa turan. Booda immoo keessa Rabbiin keenya nu kabajee islaaminaan dhufee Rabbi nu kabajee alhamdulillaahi rabbil aalamiin bakka guddaa nu kaa'e. Kanaafuu yaa habiibtii koo ati bakka qaalii bakka gaarii qabda. Kan ulamaa dhaluu si'i, kan doktora dhaluu si'i, kan mootummaa dhaluu si'i. Kanaafuu miizana kee of hin buusin, bakka isin fakkaan hin dhaabatin. Habiibtii salphinaaf warcuma abbaa dhaabbate an argite. Kanaaf habiibatii qalbii walaa gorfannuu yaa habaabii wal malee waan qabnu. Amma wal bira jiraannu hin beeknu. Hamtuurraa dhoroo fagaannu. Wal hamachuu, wal hamachuu, wal jibbuu, wal kutuurraa fagaannu. Amma dandeenyu khayriitti wal waamne hantuurraa hamtuurraa wal dhorkine inshaallah akka addunyaa akiraa milkoofnu haa tattaafannu. Zikrii haa guddifnu. Quraana Rabbii amma dandeenyu haa qaraanu. Haa barannu. Yaa obboleewwan nasihaa khayrii waliif haa dhaamnu. Arraba keenya kanaan du'aayii waliif haa goonu. Waan khayrii haa dubbannu. Addunyaa dhumtuu luftuu kanaa jennee waan hin taane seenaa galmeessuun nurraan eegamu. Wallaahi gaafa duunu gaafa sirraa deemnu hin beeku kan beeku Rabbi tokkicha. Wallaahi biyyi dunyaa kun biyya sobaati. Nabiin Rabbii akka gaaddisa mukaa ta'anii eenyu dunyaan kun jechaadha. Akka fixeensa ganamaa akka amma gaaddisa mukaa amma yoo nama aduun nama gube jalatti qabbaneeffattee darbita miti. Fixeensa amma yeroo bokkaa roobee margi kun fixeensa godhata. Namni tokko immoo aduun akkana itirraa hurgufama argitanii hin beektu miti akkas dunyaa jechuun. Kanaafuu lubbuu keenya ibiddarraa haa bitannu. Ee wallahi wayi Rabbitti amantanii lubbuu keessan lubbuu keessaniif lubbuu haalii keessanii ibiddarraa bitannu jedhe Rabbiin. Kanaafuu Rabbii keenya haa sodaannu bakkum jirutti walaa gorfannu walaa jaallannu. Kanaaf Rabbii jecha hundi keessan sin jaaladha sin kabaja. Ana jaalammoo Rabbiin isin haa jaallatu. Yaa waa beekifi miti yaa fazakkiranna faate zikiraa sanan beektu. Mu'minni keerii wal yaadachiisu waanum jiru. Indagataa namni yaa yoo wal yaadachiifne immoo hin jabaanna. Wal qabannee milkoofne dhaafi malee waa beekifi miti anis wallaaltu keessaniiti jaama dhabamaan beeku. Isintuyyuu na jaala beeka. Kanaafuu beekumsa barachuudha haa tattaafannu. Ee wallaa Rabbiin iddoo garbichi isaa isa waametti jira. Rabbiin akka niyyaa keenyaa bakka niyyaa keenyaan waliin jira waan ta'eef quraana baratuudha haa tattaafannu. Kheyrii barachuudha haa tattaafannu. Sharri irraa haa fagaannu. Waqtii keenya waan hin taanetti haasaa hin taanetti kolfa hin taanetti baay'isaa ooluun faayidaa tokko hin qabu. Kolfi kun kolfi yoo baay'ate qalbii nama goska. Jira miti nabii Rabbi fagaagtaa. Wallaahi lakkoofsa qaban amma qarriffaan nabii keenyaa mul'ate. Guddisanii kolfan jedha maddum tokko seequ yoo kolfanis malee. Kanaafuu ta'uu waan hin beeku beektanii guddaa boochanii xiqqoo kolfitu akka jedhan sanas adii san bikeensa sana gurraa qabdu. Kanaafuu warra waan dhagaye gocha jecharra oolchu Rabbi nu haa taasisu. Asiin dhaganii asiin ganna quumitoo hin taane warra waan dhagaye waan barate tagbaarirra oolchee hojiirra oolchee dunyaa karaa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Adallaahu alam billaahi tawfiq. Subhaanaka Rabbi ma yasifuun wasalaamu alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Allahumma salli kanaafuu inshaallah subhaanaka allahumma bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta nastaghfiruka wa atuubu ilayk. Yoon dhugaa dubbadhe gaa Rabbirraayi yoon dogongore immoo nabsiyyaaf sheexanarraayi egaa na of kolchaa isiniin jedha. Laayik sheerii godhaa ittiin kaffaltanuu jajjabeessaa. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.